Maata amjal qabu. Oduu galgal kan isaniif dhiyeessin keessaa lakkoofsan namoota Beenishaangul Gumuz ajjeefamee dachaa ta'ee jedhan. የተጣራው 207 ላይ እንደደረሰ ነው። Ragaan qulqullaa'e lakkoofsi namoota lubbuu dhabanii 207 akka ga'e agarsiisa. Gorsa Oromoo warjii beektu maqaan kun maafitti moggaafame. Warri jecha warra ji'a lakkaa'ee bulu jechaadha. Amantaa Islaamaa waan tureefi ji'a caraqaa kana lakkaa'ee bula. Oromoo warra ji'aanu jedhe. Oromoo wal dhabfuruu fi dhiyootu man murtii wal geessu dhiifti. Sabab isaa sagantaa keessatti sanbeessimne oduu biraalee qabadhe dhiyaadha. Aan asli galgalooti nu waliin tura. Boodiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa filannoon biyyaalessa jaaffaa caamsa 28 akka deemsifamu ibsa. Haa ta'u malee guyyaan filannoo bulchiinsa magaalaa Finfinneef Dirree Dhawaa waxabajjii bultichaan akka deemsifamu ibsama. Filannoon biyyaalessa Itoophiyaa barkanaa baatii hagayyaa keessa deemsifamu ture. Sababa weerara kooronaavaayirasii garuu akka achi siquu taasifama. Ibsa boodichaa irra henneen naannoo Tigraay alaatti yeroo filannoo biyyaalessaa itti gaggeeffamu if taasisa. Boodichi guyyaa filannoo haa ibsu malee dhaabbileen siyaasaa miseensonnii fi hoggantoonni keenya hidhaman jechuun hirmaachaa akka rakkatan ibsaa jiran ammayyuu ittaana gabaas qaba. Filannoon kun erga ministeerri muummee Abiy aangootti dhufanii kan jalqabaati. Ministeerri muummee Abiy Ahmed filannoo dimokiraatawaa gaggeessuuf kana dura irra deddeebiin waadaa seenaniiru. Akkaataa karoora ba'een paartileen guraandhala 8 eegalee galmeen kaadhimamtootaa fi duulli filannoo eegala. Guraandhala 22 hanga bitootessa 21 immoo galmee filattootaatu taasifama. Haa ta'u malee kanneen mootummaa qeeqan mootummaan morkattoota isaa ciccimoo hidhaa seensisee jechuun himatu. Mootummaan immoo ilaalcha siyaasaa qabaniin osoo hin taane yakkaan shakkamanii akka to'ataman ibsa. Paartileen siyaasaa mormituu kanneen akka KFO fi ABOs miseensonni isaanii hidhaa seenanii dorgomuu akka rakkatan ibsaniiru. Itti gaafatamaa waajjira KFO obbo Xurnaa Gamtaa. Waajjirri keenya cufamee dhumeera. Miseensoti keenyas immoo mana hidhaa jiru, warri kaan immoo baqatanii jiru. Doorsisi irra ga'ee jennaan, roorroon irra ga'ee jennaan baqatanii jiru. Haala amma jiru kanaani filannoo geggeessuu hin dandeenyu kan jedhu gaaffii dhiyeessineerra. Paartilee hooggantoonni isaanii hidhaman keessaa tokko Baaldaraasdha. Guyyaarraa mana murtii kan dhiyaate dura ta'an dhaabichaa Iskindar Naggaa baatii 4 booda beellamameera. Haala kana keessatti hirmaachuu rakkannaa jechuun itti gaafatamaan waajjiraa paartichaa obbo Galataa'u Zallaqaa BBC'tti himaniiru. Jalqaba torban kana kan dubbifne dubbiimtuun boordii filannoo biyyaalessaa adde Sooliyaanaa Shimallis boordichi mootummaa miti waan ta'u hundaaf furmaata kennuu hin danda'u jechuun dubbatanii turan. Boordiin filannoo seera hin raawwachiisu. Boordiin filannoo mana murtii miti. Poolisiis hin qabu. Hojii boordichaa hubachuu dhabuun itti fakkaata. Ergamni boordichaa waan lama. Tokko filannoo raawwachiisaa, inni lammataa ni galmeessaa, ni to'ataa, seera cabsuu isaanii hordofa. Ajjecha naannoo Beenishaangul godina Matakal ana bulan ganda Bakuujitti gaaf roobii barraaqan raawwateen lakkoofsi namoota lubbuu dhabanii 207 ga'uu qondaltoonni himan. Rooyitaasiin galgal kanaa qaxaamur diimaa waabeeffachuun akka gabaasetti namooti du'an 222 ga'ee jedhe. Kalee reefi nam 171 bakka tokkotti awwaalamu hoogganaan kominikeeshinii aanichaa obbo Addis Washanaa fi BBC Team lakkoofsi nam 207 hun kaajjeefaman kaman keessatti reefi isaanii gubateef kachi buuteen isaanii dhabamte akka dabalatu ibsan. የተጣራው 207 ላይ እንደደረሰ ነው። የተቀበሩትን ጨምሮ አሁን Ragaan qulqullaa'e lakkoofsi namoota lubbuu dhabanii 207 akka ga'e agarsiisa. Lakkoofsi kun kan ajjeefamanii reeffa awwaalame, kan reeffi isaanii mana keessa gubatee fi kanneen achi buuteen isaanii dhabame dabalata. Kanneen barbaadamaa jiranis jiru. Maatiin kanneen manaa ba'an wareeranii waan turaniif barbaadamanii waan hin argamneef lubbuun akka hin jirredha kaleessa kan odeeffannoo nuuf kennan. በቃ በህይወት እንደሌሉ ነው አሁን ትናንት መረጃውን የሰጡን። Gambiraatiin eegii ganda Bakuujitti ajjecha raawwateen booda jiraatonni sodaaf gandoota biratti baqachuullee ibsan. Sababa waalchi bakka tokkoo raawwateen akkanaan ibsan. የእምነት
መሪዎችና ማህበረሰቡ በጋራ ሀገር ሽማግሌዎችን ሌሎች የህብረተሰብ ክፍሎችም አካባቢ አቦቲን አመንታፊ አዋሲች መርየተኒ ዳብሌ አመንቲ ቶኮ ቶኮት አዋሉን ረክሳዋን ቱሬፍ በከ ቶኮት ናኖ ዋጅረ ገንዳት አካዋለመን ታይራ አከጃረሙፍስ ጋፍተኒሩ አዋልችስ በከ ፍለተነት በከ ቡልቻን አና ጅሩ ትራወቴ እርጋጄቻን ራወቴ ጅራቶኒ ወላ ገንደው መንንቲ ዱሚጅርን ያዳኒ ገረ መጋላ አናት ኦሪሳኒ ቀበተኒ በቀቻ ጅሩ ደገርስ ሞቱማስ ተይ ሐዋስኒ ከና ጅሩ ጅራም ገሩ ጋምቲ ሰበቢን ሳስ ከናንዱረ ከምቡቃኒ ናላ አጄቻት በናን ቆፈ ጅራቶኒ ገንደጃፊ ቶሮባ ቄራ ቡቃኒ ጅሩ ከነም ቡቃን ዋጅረ ሞቱማት አከዳተን ተይራም ካንሞ ናኖላ ናኖ አማራት ደሙዳፍ ፌዲ ቀንቀበንስ ጅሩ ፍላጎት ያላቸውም እየተንቀሳቀሱ ነው ያለው በአሁኑ ሰዓት ላይ dabalataan guyyaarraa gaanda gongo jedhamtuutti hidhattoonni qonnaan bultoota lamaatti dhukaasa bananii miliquu obbo Kasaahuun addisuu BBC'tti. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo isaniif dhiyeessina haleella konsoo deemaa tureen ammaatti namoonni nagaa 66 ol ajjeefamuu dhaabbatni mirga namoota Itoophiyaa arri gabaas baas. Gabaasii haleella sadaasa 10 20 of keessa qabu kun namoonni 39 madaa'u dabalataan namni 139 qe'ee isaaniirra buqqa'uu ibsa. Kutaalee addunyaa garaagaraa keessatti kanneen amantii kiristaanaa hordofan amma ayyaana amantichaa guddicha dhalachuu Iyyaasuus kabajaa jiran tajaajiloonni fi taateewwan ayyaanichaa kabar kanaa sababa weerar koronaavaayirasii fi jecha namooti irratti hirmaachaa jiran xiqqaa walirra fagaachuuf maskii uffachuun dirqama ayyaani Itoophiyaaf biyyoota kaanii 7 booda kabajamu. Garbatu laaf martii naannoo Isoloo keessaa namshaniit Rift Valley fi Van lubbuu dhabee jedhan namoota hospitaal fidan keessaa kagarii dhiig diddiguu himan korona dhukubii kunin biinni fi godaansoorii irra dhufu ogeeyyiin himan. Tuniziyaatti qarqar galaan Mediterranean bidiruun godaantu qabante dhidhimtee yoo xiqqaate namoota 20 ijjeesti. Namooti 20 kun ammallee kan hin argamin yoo ta'u barbaachisii itti fufee jira. Namni hedduun rakkoo dinagdee fi jeequmsi irraa kaka'ee biyya godaananii yaa'an. Hawaasi dhibee COVID-19 ilaalchisee hubannoo qabaatullee facaayisii dhibichaa dabalachaa jiraachuu biiroon fayyaa Oromiyaa beeksisa. Yeroo ammaatti namoota naannoo Oromiyaa guyyaa guyyaan koronaan taasifam keessa harki 20-30 dhibichirratti argamaa jira jedhan. Sadarkaa biyyaattuu lakkoofsa namoota guyyaa guyyaan kutaa yaalaa cimaa seenan 300 ta'uu him. Naannoo Oromiyaa bakka hundaatti koronaavaayirasiin babal'achuu kaa'iman itaanan hoogganaa biirichaa obbo Daraja Abdaanan hawaasi dhukkubicha xiqqeessee ilaaluun akka isaan yaaddessee himu. Namoota qorataman keessaa namooti dhibee kana irratti argamu poozitiif ta'an isa duraan caala jechuudha. Dura yeroo namoota guyyaatti 5,000 qorataa turre poozitiif kan ta'an 100 keessaa 5 tuqaa hanga 6 caalu ture jechuudha. Amma immoo namoota qorataman keessaa kan poozitiif ta'an 20 hanga 30 gidduutti poozitiif ta'u jechuudha. Baay'ee guddaadha jechuudha. Seerri bahee jiru yoo xiqqaate dhaabbileen tajaajila kennan kamiyyuu maaskii malee akka tajaajila hin kennine fakkeenya mana bunaa, mana shaayii, hoteelota adda addaa, dhaabbileen dhaabbileen mootummaa tajaajila kennan kamiyyuu namni maaskii malee tajaajila kennuu akka hin qabne inni tajaajila fudhachuudha kunis inni tajaajila kennuu hundumtuu haguuggii afaanii funyaanii qabaachuu akka inni qabu seerri kan inni kaa'u jechuudha. Haa ta'u malee garuu lafa doogayii namni yeroo dhaqu amma sadarkaa guutummaatti jechuu dandeessu uffachuu dhiisaa jira jechuudha. Kun immoo rakkoonsaa akkuma seerri gama tokko jira seera sana karaa guutuu ta'een hojiirra oolchuu dadhabu gama biraatiin immoo dhibeen kun akka inni nama miinetti ilaaluun baay'ee jira. Namooti dhibee kanaan qabamanii dabalaa jiranii poozitiivittiin dabalaa jira. Gama biraatiin immoo namooti guyyaa guyyaatti dhibee kanaan kiriitikaal ta'anii ibsuu galan yookaan immoo wiirtuu yaalii namoota baay'ee dhibeen itti hammaatee kan galan baay'ee dabalaa jira jechuudha. Duraan yeroo namooti 10,000 qoratamanii poozitiif ta'aa turanii nama 4 nama 5 gadi guyyaatti kan ibsuu galan. Amma biroo kan naannoo keenyaatti nama 30 isaa oli guyyaatti kiriitikaal ta'ee itti hammaatee ICU kan jennu kan galu jechuudha. Hawaasi fayyaa isaa namni ofiisaatiin fayyaa isaanii eeggatu ta'a. Namni institushiniin tokko dhaabbatee eeguu hin danda'u. Institushiniin yoo barbaachisan inni gochuu danda'u barbaadu. Obbo Darajeen ayyaanota dhufaniitti namoonni maskiin of eeggachuu dhaaman. Gos Oromoo warjii jedham dhageetanii beektu miseensonni gos kanaa yeroo uffata isaanii ilaalan arrab fakkaata. Jireenyi isaanii jiddugaleessa Oromiyaa keessumaa Shaawaa keessa akkasumas naannoo Soomalii Affaar keessa akka jiraatan dhalatoonni isaanii himan. Haa ta'u malee warjiin arabaa miti. Gostuun lamaatti jedhu miseensan gos kanaa
Miseensan gosa Oromoo Warjii obbo Nuur Hussein Hassan sabab maqaan isaaniitti moggaafameef akkamiin amantii Islaana ordofuu akka eegalan birzoo qolaanaa obbo Nuur Hussein dubbis. Aadaatu lamaadha waa takka wannoo addaan hin fagaatu. Sirbi isaallee weedduun isaallee waa hundi xiqqoo Islaamummaa irratti dabalate akkuma shawaa wanni Kiristinnaa ofirratti dabalate sadiitu irratti nullee ka Islaamaa xiqqoo ofirratti dabalannee malee waa takka addaan garii wannoo baanu. Wannoo keenya iccisni keenya ragada. Duraan akka biyya Arabaa yookaan baha giddu galeessaa warra Arabaa kan wajjin yookaan immoo Tigree lafaa ka jedhus ni jiru. Waan ilaa Araba waliin wal quunnamtii ni qabna. Araba waliin amantummaadhaan Islaama wannoodhaan daldalaan wal quunnamtii ni qabna. Bara jaarraa saglaffaa kanarrallee Araboonni baqatanii as shawaa kana qubatanillee ni jira. Akka waggaa 50-60 qubatanii dhakkoon achi eega furamee fi booda biyyatti deebi'anii kaanillee asitti kan hafteellee jirti. Asitti haftee yaa uummata kana walitti makamtee ni jirti. Uummanni ifaateen daayinaastiin ifaateen kun amma warra soddaa warjii kana keessaa ka'anii kan mootii irra bahan. Quunnamtii akkanaa warra Arabaa waliin qaban malee warjiin Arabummaa hin qabdu. Warjii jechuun maal jechuudha? Warjii jechaan warjii kan nu jedhee warjii kan nu baase Oromoon nu baase maqaa dabalataa nurratti nu kenne. Warjii jechaan warra ji'a lakkaa'ee bulu jechaadha. Amantaa Islaamaa waan tureefi ji'a caraqaa kana lakkaa'ee bula. Ittiin lakkaa'u kana jecha isaan Oromoo warra ji'aa nuun jedhe. Akka biraa immoo warjii Tigrii illee nuun jedhan. Warri Tigrii nuun jedhanullee maqaa tijjaara maqaa Arabaatiin tijjaara naggaadee kan jedhu. Akkaataa sanii Tigiroota illee nuun jedhan. Tigiroota achiisa dhoodhuun ta'e Tijjaarota nuun jechuudhaaf Tigiroota nuun jedhan. Oromummaa keenya namuu nu kennuus hin danda'u, namuu nurraa fudhachuu hin danda'u. Durjaajoofnee dabarsinee jirra. Asiif achi nuun jecha amma garuu Oromummaa keenya cimsinee qabachuu barbaadna. Dhimkan irraatti ka gaafannee jiddugal aadaa Oromootti dursa qorannoo seenaa kataan obbo Girma Namarraa qorannoo taasifameen warjiin gosoota Oromoo tuulamaa keessa gos galaan akka ta'an mirkaneeffannee jedhee BBC'tti. Naannoo Oromiyaa manneen murtii aadaa kaduudha hawaasa Oromoof sirna gadaa irratti hundaa'ee hojjetu hundeessuuf kanaan dura hawaasni dhimma wal dhabu uume man murtiin alaa jaaroleetti geessu addaatti mani murtii aadaa hundaa'ee hin turre akka mani murtii waliigala ibseetti mani murtii hun seerota aadaa ordofaa sadarkaa gandaaf aanatti caasaa hin qabaata. Dubbi himaa mar murtii waliigala Oromiyaa obbo Gonfaa Atooma mani murtii hundaa'uun dhimmoota mani murtii idilee ilaalu diqqeessaa jedha. Amma manneen murtii Oromiyaa keessatti waan nama dhibu waggaatti galmeewwan miliyoona walakkaadhaa ol ta'an manneen murtii naannichaatti dhiyaatanii kan ilaalamanidha. Kana gara Booranaa iddoo aadaan gabbataan karaa sirna gadaatiin duudhaa ofiitiin dhimma ofii ilaallachuun gabbatee jirutti dhimmoonni baay'ee xiqqaadha. Godina Booranaa amma fakkeenyaaf manneen murtii aanaalee of jalaa qabu dabalatee kan mana murtii olaanaa gaafa walitti hidhaatu galmee 5,000 hin ta'u waggaatti kan socho'u. Kuni maal namatti agarsiisa? Naannoo Booranaatti iddoo aadaa fi duudhaan karaa aadaatiin karaa sirna gadaatiin wal dhabdee ofii furachuu jirutti hawaasni salphaadhumatti gara mana murtii dhufuu osoo hin barbaachisin dhimma isaa achumatti xumurachaa jiraachuudha. Inni kun yoo gabbatee babal'atee godinaalee Oromiyaa mara keessatti kan itti hojjetamu ta'e dhimmoonni baay'een dhiyaatanii yeroo guddaa nurraa fudhatan nurraa hir'atu jennee taman akka mana murtiitti. Dhimkan irratti ka dubbifne abbaan gadaa tuulamaa Goobana Hoolaa mani murtii aadaa hundaa'uun sirna gadaa cimsuuf gumaataa jedhe. Ta'ullee booda kana fudhatamummaa fi dhibba uumuu jaarsolii biyyirraatti kanneen gaafii kaasan jiru. Kun rakkoo isaniitti hin ta'uu jenne gaafan. Kaleessaa Oromoon sirna duudhaa fi safuu isaa kan ittiin bulee bulfatu qaba. Kanaafuu ammas immoo waan gadaa jalatti bulus haa ta'u ija keessa kan jennu abdii qabna. Oromoon jaarsummaan jechuun qe'ee dhaqullee ni qaba. Oromoon jaarsummaa qe'ee abdiirraa qabullee ni qaba. Akkasumatti jaarsummaa ka'ee waarratee deemu Oromoon. Dhageeffatoota keenya sagantaan keenya jimaata aganumaa torbaan guutuu nu waliin turuu keessaniif hedduu san galatoomfannaa. Oduu dabalataa weebsaayitii keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Qopheessaan sagantaa kanaa ammayyuu ittaanaa ture kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Yoo waaqni jedhe torbaan dhufu walitti deebinaa nagaa waaqa heebbulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaa dhaan bulaa.